Ilaamee lafa kana gubbaarraa nama amantee wajjin jiraattu adda baafadhu beeki. Addunyaa kanarra kan guute kan garaan isaa summii afaan isaa mi'aawu akka keekii. Kan argite hundumaa hin godhatin korojoo icciitii kee akka waan gaafii keetiif fala ta'ee fure. Of eeggadhu, jalqaba seexannuu ergamoota keessaa isa tokko ture. Itti yaadi. Ilaamee lafa kana gubbaarraa nama amantee wajjin jiraattu adda baafadhu beeki. Addunyaa kanarra kan guute kan garaan isaa summii afaan isaa mi'aawu akka keekii. Kan argite hundumaa hin godhatin korojoo icciitii kee akka waan gaafii keetiif fala ta'ee fure. Of eeggadhu, jalqaba seexannuu ergamoota keessaa isa tokko ture. Itti yaadi. Ilaamee lafa kana gubbaarraa nama amantee wajjin jiraattu adda baafadhu beeki. Addunyaa kanarra kan guute kan garaan isaa summii afaan isaa mi'aawu akka keekii. Kan argite hundumaa hin godhatin korojoo icciitii kee akka waan gaafii keetiif fala ta'ee fure. Of eeggadhu, jalqaba seexannuu ergamoota keessaa isa tokko ture. Itti yaadi.